Ashama harka fuunee akkam jirtanii kabajamtoota fi jaalatamtoota chaayinaa laayyaantu asallaa jalatti argamtan nagaan koo bakka jirtattis nagaa qabu baga jiraattanii baga eeggamtanii yoo eegdan isiniin jechuun jaaladha. Egaa kaasamuu natan isin jalaa hin badee dhiifama xiqqooshii wantoota adda addaatiin biiziin ta'ee ijoolleen keessanillee dhuftanii maal taatettanillee galatooma. Warri immoo viidiyoos keessattuu waa'ee amma manaa kanaan wal qabateetu ijoolleen viidiyoo koo eegdanillee keessanillee maa calnuun jetta viidiyoo nu hojjedhu haala irra jiru waa'een diiggaa manaa jettanii jirtu. Egaa ka barbaadetti miti viidiyoo kana waan hojjedhu jechuudha. Akka dirqamaa ta'eeti keessi kiyya gammachuus qabaateeti miti inuma diiggamaa karaadhaaf manni diiggamaa magaalaa bilaanitiin manni diiggamaa. Egaa kaammoo wanta fuftisaa tokko gaafa argamu lapheen nama buuti. Koon mana kee laali mana koo warasii akka jedhamu sanidha jechuudha. Ofumarraa hoggaan ka'ee dhugaa mana ormaa keessaa dhala koo gateen gaa'ila koo gateen jireenya koo gateen laayivii koo baay'ee biyya ormaa keessatti dabarsee jechuudha. Manuma lafa qotee bulaa kanarratti ijaarrachuudha waan salphaa miti isiniin jechuufan hundi keessanuun beektan. Akkasuma manni kiyya mana keessanii anas boru kanumatu na qaqqaba jechuudha. Anis boru akkasuma carruma kana keessaa bayi guurradhu yoo sii kennan guyyaa 3 yookaan torbee tokko sii kennan. Please viidiyoo tana like share gochuun dagatina. Irra butina dhaggeeffadha. Dhugaa waan abdii namatti horu miti wanti laallamaa jiru jechuudha. Kanaafuyyuu keessattuyyuu warroonni amma manni walitti baay'ate waan abdii qabu fakkaata. Bakki maabiraatiin gale waan abdii qabu fakkaata. Bakkoonni adda addaa waan abdii qabu namatti fakkaata jechuudha. Kanaafuyyuu noo akkasii miti dubbiin jirtu keessattuyyuu naannoo hin eeggamne naannoo sirritti oo'amee yoo manni kun ijaaramu dhugaa keessattuu goojjabeetii ellibeetii naannoo warshaawwan adda addaa jiran naannoo sirritti wantoonni adda addaatti daldala adda addaa adeemsifamaa jiru waan hin yaadamne bitachuu miti naannoon amma murtootti fudhamee qalamiin itti dibamaa jiru jechuudha. Naannoo mogoroo gubbaa irratti warroonni beektanii jirtanii yookaan mana achi keessaa warri qabdanii jirtan yeroo duraa kan diigame gaara jalaayi lafa kun lafa barbaachisaadha yookaan lafa qotee bulaatti irratti gurguramee ijaaramee kanaafuu barbaachisaa miti jedhameetidha jechuudha. Kan diigame isallee okay fageenya irraa ka'eetidha haala teessumaatu sirrii hin taane ta'a jedhee hunduu kun achumatti meeshaa sharaa waxxaratee meeshaa ofii qabatee kun immoo baannanee ijoollee fi haadha manaasaa walitti gatee kan kara biyyaa gale faatu jira jechuudha. Yeroo manni sun diigame san keessatti waa salphaa miti kan ta'e yeroo san. Kan ammaa immoo fokkisaa baay'ee waan jibbisiisaa jechuudha kan diigamuuf murtoon itti kennameetu jira waan hin yaadatamne naannoo sanitti hojiidhaaf nama naannoo hawwisiisu bitachuu miti odoo hojjettee naannoo oo'e naannoo kuni safarri kuni caraqaa daaree seechisu yookaan mana addeessatti irra seechisiisudha jechuudha naannoo sun. Nama biraatti miti anuma seedha. Namni biraa achi keessa umuyyuu hin jira jedhee yaadu kaa egaa mana lakkaaniin beekanii malee jechuudha. Ijoolluma keenya miskiinuma akka xiyyaatti. Yoo qabeenya qabaanne maal goona lafa michootiin jiru teenya lafa magaalaa sirriitti maabiraatiin niitoorkiin faayidee bishaan faayidee asfaaltiin jiru keenya odoo qabeenya akkasii qabaanne jireenyi akkasii nutti tolee tanaa laayivii keenya biyya ormaatitti gumneedha jechuudha. Lafa tana kan bitanneetu itti jiraachatoo jiru dhala keenyatti guddifanna jennee ammaatti kan nugaa jennee gaafa sabasabamnee teenyuu hennu diingata dhufee waggaa kana ta'u baay'ee nama garrama. Karaadhaa manni diigamuu danda'a. Bilaanii akka katamaa ta'e jechuun manni diigamuu danda'a. Baay'ee nama dhiba kan ammaa kun jechuudha. Ani maal akka irratti hojjetamu fakkeenyaaf naannoo nama qalamii dibame nama jibbisiisa bakka. Foon haasa'u kana maggaa akka dadhabbaata haasa'a. Maaliif kan inni kana ta'e nu hoo si'achisiisa. Naannoo sun naannoo sirriitti daldalaan jiru manni nyaataa gurguddaan wantoonni adda addaa hojjetamu namoonni kireeffatee haa ta'u hatta gulliitiiwwan naannoo sanarratti hojjetamu waan qallaaliin madadaatu kana madadaadha qalamiin dibame akka yookaan mana kana karaadhaaf yookaan immoo waan ta'ee barbaachisaa miti jechuudha naannoo sanarratti bakka akka isa gifii jedhamu san jechuudha. Baay'ee jibbisiisaa fi baay'ee fokkisaadha. Warroonni maaltu irra jira jettaniitu eegdanii deebisiitii bakka amma fakkeenyaaf karaa
warshaa namni kireeffate kiraan achii 2,300 seen irrattu diigamee lafa qullaa ta'ee jira. Shana nama jedhee namoonni eeggate namoonni kun immoo shanaa fakkaatee manni waggaa ijaaramee taa'u jechuudha. Amma kanas karaatti maal godhamu bakka dibamee jira. Guyyaa 3 kan kenname jedhanii haga ammaa garuu torbeedhaaf deemaa egaa ka edaasaan guyyaa 3 haa jedhanii malee torbanitti diigamaa jedhu. Kana warroonni keessattuu biyya ormaa jiraatanii naannoo sanirratti mana keessan qabaatanii too jirtan of eeggannoo godhaa. Uummanni baay'ee kan miidhames ni jira. Maaliif akkana taanaa eessa ijoollee keenya geessinaa barsiisaa jirraa itti jiraannee dhaloota guddisaa too jirraa akkam taana jedhanillee kan reebames ni jiru waan ta'eef kana of eeggannoo godhaa. Wanti ta'amaa jiru baay'ee nama jibbisiisa. Waa'ee mana diiggate irratti waan biraatii miti waan biraatii miti. Asirratti wanti sinnaa beekuu qabdan waa'ee manaati waa'ee kiyyaa fi miskiina akka kiyyaatti fi miskiina akka keetiitti ilaallataafan viidiyoo kanarraa hojjechaa deema jechuudha. Kanaafuu itti amanamummaa hin qabu yeroo kana keessa bakka kana irra darbame jedhamee wanti ilil jedhee nama gammachiisu tokkoyyuu hin jiru. Tokkoon keenya teenyee eeggachaa jirra. Kanaafuyyuu piliis baasii biraa manarratti hin baasina. Ammas naannoo sun maal akka ta'e odeeffannoo isaa guyyaa guyyaadhaan eeggatan isin biraan gahaa. Ijoolleen achi keessaa mana qabdan ijaartanii kan jirtan yookaan immoo ijaartanii kun kireessitanii kun immoo maatiin keessan keessa jiru maatii keessanillee kan karaattatina lafaa lafti ganna yeroo kana keessa meeshaatti nama jalaa rooba hatta bar mana jettee gaafa goojjoo jettee goojjootti deebitu bar goojjoon dasaasaa ishii xiqqishuu jedhamtu sun waan baay'ee mana keessaa qabdi. Gaafa gadan baajettu kireeffanneetillee beeknaa waan ta'eef gaafa gadan baajettu yookaan meeshaa hin qabu jettee too lapheen keessi buu gaafa mana gallakkisa jettu bar kutota gadi buuftee too hin dandeessu. Kanaafuyyuu isuma sanuu kiraasunuyyuu hin jiru. Loon kireeffannaa jedhanii piliis warri maatiitti galchitanis haa ta'u warroonni manneen akkanaa qalamii diban maatii keessanii of eeggannoo godha. Maatii keessa yeroodhaan akka bootaa qabatan achi keessatti yookaan rukutamuutu jira yookaan irratti diigamuu jira wanta baay'ee jira. Wanti ati furmaata argatu tokko hin jiru jechuuf gabaabumatti kanaaf furmaata argadhaa. Yoon achi deeme furmaata argadhaa yookaan immoo odeeffannoo maaliif barbaachisee nurratti diiguun kunuyyuu kan jedhamu mee furmaata dhageenyaa kan jedhu gonkumaa waan dhageessu tokko hin jiru. Bakka jira miti dhufaniitu badiigudha. Dhufanii sitti dibuu maaliif akkasitti diban humtuu wanni himamu hin jiru. Ati badii hojjetteedha lafa seera hin qabneedha kan bitteetti jiraattu kan wanti sitti dubbatamus wanni siin jedhamu jechuudha. Kanaafuyyuu kana isiniin jechuun jaaladhaa gammachuun qabu keessi jechuudha kanarratti dhugaa dubbachuuf fagaarraa diigamee jira kan kanaan durattis ilil jedheetii miti gammadeetii miti kan ammaa garuu haara furdisaa waan hin eeggamne naannoon eeggamne waan hin ta'a jedhamee eeggamne jechuudha. Naannoo sirumaa namni abjuudhaan kun immoo makiinaa keessatti amma namni yeroo baay'ee achirra galande naannoon kun naannoo mana addeessatti naannoo jaraqaa ture jedha namumti karaa deeman jechuudha. Makiinaa keessaa ilaalee toogaa makiinaa wajjin yaabbannu. Kanaafuyyuu dhugaa rabbii bakkuma jirrutti rabbii walii haa kadhannu. Baay'ee fokkisaadha gizee kana keessa ganna meeshaa guuraa hojjan torbee takkatti eessan dhaqan namni gaafa nan hojjedha nan jijjiirama dhala kootan guddifadha jedhu gaafa naannoo irratti goru bar qabeenya qabu gurguree irratti dhangalaasee isaan ijaarratee too ittan jiraadha hojjechaa too jedhu gaafa san immoo eessaa akka dhabu baay'ee rakkisaadha isin jechuun jaaladha. Kana viidiyoo tana laayik sheer gochuun dagatina rabbiin nu haa gargaaru ganna kanas nagaadhaan nu haa baasu dhugaa dubbachuuf odoo dhufneetu hin diignayyuu jedhanii gannuma bakki itti deemtu si rakkisa. Meeshaa qabdee dhiisitii har'a daa'imaa qabanii olii gaddeemuun baay'ee nama rakkisa. Ani hin beeku. Rabbiin nu haa yaadatu isiniin jedha. Oolee buleen ammas maal akka irra jiru manneen maal akka irra jiru odeeffannoo isin biraan hangaa bakka jirtutti nagaa naa ta'a baay'een isin jaaladha turtii